Ijoolleen eessa jirti? Ijoolleen tun tani. Ijoolleen faana jiran. Ijoolleen tiyya. Ijoolleen tee tani. Nadhoo meeqan fuudhee chii haala. Atiitu mashaakila feete. Si. Wallahi akka Mina akka akkanatti Wallahi billahi. akkanatti si hin barbaadu. Karaa kuchifte Maal fuuleen gaafatu jirta raaju? Ayyi gaafachuutti hin jira. Achi akka kana tura. Ayi. Mataa isaatiin irraa fuudhee achi akka achi akka achi. Saa hin garbu. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Hordoftoota kabajamtoota faayoodhaaf. Akkuma beektan gaa namtichi haa qirima ruuzaa jiraa nyaachiseetiin haa if jalaa xiqqishuu akkana qaqqabeetiin jira duraan mana kana keessa farra jettee bakka ana malee namni hin jiruuf goggooti. Amma immoo adabatti godheetiin jira jechuudha hanga tokko. Dhiyoo tana huccuu hunda osoo qassaalaan nyaanii maashinni osoo jiruuti harkaan dhiisiisee baxxaaniyaa gurguddaa hunda bishaan keessa keessisee bishaan keessaa fuusisiisee isii qoonqoon nyaatiin jechuu azzabee jechuu manuma kanarraa narraa baatee jee. Arrammoo mana gartee egaan kalee itti cufe irraan banne jechuu itti cufeetu manuma san keessa jirti. Amma immoo raajuu yaameetiin maalin jaani intaloo san ari'eetiin jira. Ati immoo isii tokkonis godhu jira isii ari'eetiin jira. Sitti aaran qabu intaloo san nuraa ulaatti cufeetiin jira. Yaani immoo baaseetiin jira. Koottu ilmaan keetiif haadha mana keetii keessa nagaan deebiin jaani waan inni jiru ni lolamoo yaani maaliif ariita jeen lolamoo baga ariita naan jaa. Lamaan kana keessaa tokko baruun barbaade maaliif dhuguma sanii yoo maa ariita jee kanaan lolu taate dhugumaan jaalata yookaan immoo dhugumaan jaartii isaatii jechuudha. Yoo immoo baga ariita jee isumaatu jala deemu jira malee intalumaa raajuu jala deemu jira malee raajuun intaloo hin fedhu. Yaani asirratti addanaa baati. Kaameraa dhoofadheetiin isa yaama waan inni jiru waliin karaa baru taha nafaana turaan isiniin jaa. Maastaa miti kottu. Ol seena kottu. Maali? Maali maali nagaa ol seena maali bustaneera. Alatti hin deemu deemu. Qamsaa kaayyadhu koo. Alatti hin deemu deeman jedhe. Kottu hin jedhe. Maal haasofsa? Huccuu fikkaa koo. Namaatiitu keessummaa dhufna jee. Keessummaan ni dhufna jee koo. Seen. Keessummaan dhufna. Keessummaatu ni dhufnaa. Maali? Seen kottu. Maali maali ol seena ree? Hirriba quuftee miti. Maal isa? Hirriba quuftee miti. Arumaan tana raftee hirriba quuftee jechuudha. Akkam jechuudha? Mana kiyya haaratti fudhachuu dhuftanii mi? Haaratti fudhattanii ree hin geenye baa. Namni bakka takka uffuu dadhabbiitti baafate hanga namni sun ofirraa ari'utti taa'ee nama hin eeggatu bara. Si galee Abaaboo namni tanaan shagoddi sun. Xinnaan shawwadde fidi mee as kenni achirra deebisi. Intala afaan nu deemta. Abba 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 isiin nu laal garteemti kabajaan achi gubbaa teessi. Deebisi achitti. Ajaa'iba. Harkaan gattaa hamaa taatee gidaara. Kalaas dhiise kameessa. Harkaan gattaa'i. Wayi maal ta'e inni abaaboon nu sikkisaas taatee bara abaaboon mana kiyyarra yoo teesse maal si Miyyoon isa qotte. Miyyoon tu. Juuriin teemo. Intaloon. Miyyoon beekaree. Eessa jirti? Wardiin eessa jirti? Wardiidha moo maa wardii na gaafattaaree? San na gaafatta? Maalti si beekan? Maal jirsa? Maalti si beekaree namni waan si naqee fuufuun irraa osoo hin gaafatin miyyoo miyyoon miyyoon taate dhalte malee ta biraa jirti miyyoo. Mee akkin jedhu ati dubbii guddisuu jirta fakkaata. Isii yalan dalagamoo isiin eegamoo maal maal na gaafatta mana na keessa waliin jirtanii? Waliin jirtanii? Mana na keessa waliin jirtanii? Akkasii. Eegaa. Amma na dhageenye. Dadhabbiin baafanne isin. Wayin si gaafata. Achitti ol deebinee laa dadhabbiin Na baafanne. dhageeffadhu gameessa. Dadhabbiin Yaa'in baafanne. fedhii mee na dhagee. Wayin si gaafata Dadhabbiin faayi. na yala achitti ol siqi. Faayi. Achitti ol siqi na yala. Wayin si gaafata. Dadhabbiin baafanne. Wayin si gaafadhaan si jedhe. Waloo nan gaafatin dadhabbiin baafanne amma isin. Yaa'uu ni dandeessan dadhabbii baafattan natti fakkaata. Akkam jechuudha? Waloo siif intaloon teetis waliin ba'uu dandeessan. Ijoolleen eessa jirti? Ijoolleen tun tami. Ijoolleen faana jiran. Ijoolleen tiyya. Ijoolleen tee tami. Nadhoo meeqan fuudhee chii haala. Namni balmaaniitis hin jettaan. Harkaan natti naa seenan. Na dhageetta. Harkaan natti naa seenan Faayi sitti na jala. na dhageeffadhu mee na dhageeffadhu mee. Maal si dhageeffa? Ijoolleen eessa jirti? Hangammaan tana dura hangammaan dura ijoollee sin gaafanne waa'ee ijoollee sin gaafanne ijoolleen eessa jirti? Mana keessa jirti ijoolleen eessa Eessa jirti? jirti? Mana keessa jirti ijoolleen eessa jirti? Eessa akka jiraattu barbaadde? Ijoollee irraa maal feeta? Harka gidaara kennamaarraa fuudhiiti. Ijoollee irraa maal feeta? Gidaarnis maa dubbii qaba. Gidaarrinis dubbii qabee gidaarrinis Akkamiin jirti? Akkamiin jirti? Waloo tuqinaa gidaara namaattis miilaan nurra Baay'ee dadhabaa. Qorachaa irra dhadhaabbadha. Ijoolleen eessa jirti? Ijoollee achuman dhiisiiti. Intala ati deddeemtee fiddee mana kana ilaa mana kanaa naa fidde bakka itti godhe siitu naafe bakka itti godhu. Akkam jechuudha? Kam jechuun akkam jechuudha? Siitu naafe egaa bakka sitti godhuuf as dhaabbattee goddaama kiyya maaliif as dhan mana namni guu keessummaa nama dhufe aaratti fudhatu bara. Mana namaa keessummaa guyyaa tokko buleeti bahaa mire keessummaa dhuftee mire bultee maan bahirree maaltu si teessisa? Saniifuu amma isii akkamiin godhee jirti? Isii moo? Isii ichuman laaftu laal tasii. Tasii maal maaltu siin kee tasii as laal. Maal jirtan? Ati immoo rakkattuu dhanaa jettee mire dalagaa arabaatiin geessire rakkattuu naan hin jenne. Haa dalagaa araba geesse. Dalagaa arabaatiin geesse. Bareedaa dalagattu. Halaas ree maaliif na gaafatta miciyyoo miciyyoo maali? Ja amma laal gabaab Mucucaadhu maali miciyyoon? gabaabdumatti naan arrabsiniiti. Ijoolleen Achitti jedhamee. ijoolleen dhiyeessiirti. Hin beeku si. Hin beeku. Hin beeku si. Kana dura maal naan jette? Maal siin jee? Sa'aatii tokko akkam ta'u jirsa? Natti as deemtee natti naaseenan ani jetti. Maal si beekan? Natti naaseenii. Natti ija natti as deemtee natti naaseenan. Duuba akkamittiin si taata? Achi narra achi fagaadhu Ayi natti taate naaseen. mashaakila fedha gabaabdumatti. Waan Ijoollee tana- namni sirra mashaakila fedhu. Ijoollee tiyya fiti. Yoo san fiduu baatte immoo faaya. Tana bira haattee jira. Na dhage. Tana dura hin boonye. Booyuuf teessa. Akka malee booyuuf teessa. Ati deeti funan gariiniif akkana godhattaa bara. Ani sin Bara beeka. nama- Ani sin beeka. Ani sin beeka. Bara nama harka diinaa harka rakkattee baatii lama tumamteeti miidhamte jeettiin akkanatti harka sirra qaqqabu jira malee ani. Tamaam. Kofoo ta'e tana gartaamti. Nama akkana sirra godhee ilaala akkana sirra godhee manaan irraa qullaa si baasa. Xayyi xayyi bara sannin beeka na dhage. Na baaftaa miti. Maalree. San na baaftaa fi anaa si baasaa san tiriisi. Itti dhufnee garra. Sa'aadoo mana kiyya dhuftee natti adda Itti addaa. dhufneeti waliin. Aadoo mana kiyya dhuftee moo natti adda addaaree. Na dhage. Atiitu mashaakila feeta. Si. Wallahi akka Miidha dhahee akka dhahee akkanatti. Wallahi. Wallahi akka dhahee akkanatti si hin baga. Na dhage. Maal ajeen ta'e? Fidi ijoollee kana. Afaan dus. Afaan dus. Maali? Maal isa isa. Qoy maali maa? Maali? Miyyoo gara qabdee qabdee boolla darbite ta'uu boolla darbite ta'uu kuchiftee karaa kuchiftee Maali kuchiftee. fuuleen gaafatu jirtu araayu? Ayyi gaafachuutti hin jira. Ayyi. Faaya hin gartu. Faaya faaya. Maal taasisi? Kana taasisi yaa. Araayu laatii. Araayu laatii. Miyyoo bikka keessa fiti. Miyyoo bikka keessa fiti. Taasisi? Hiiki kaatti na dura mataa isaatiin irraa fuudheetiin qabbanaawaa. Mataa isaatiin irraa fuudhee. Akkam taasisa? Gabbee kootu gannarra. Maali? Gabbee kootu narra. Maali maali si? Siin na fidee atu sirraa fuudhee morma kee gabbee narra. Ni gadhiisi si jee. Ilmaan eessa keessa? Ilmaan eessa keessa? Ilmaan eessa? Baqaa raajii duraa dhiisaa baqaa ilmaan. Aboo ijoollee gaafadhu. Bee kootu gannarra. Na dura achii gaha. Akkam taasisi? Gabbee kootu. Gabbayi. Haa isin baasa. Narra gabbee. Mana kanaan si baasa. Har'a yoo ijoollee fiduu baate. Na dhagaye. Aboo dhiisi sibiilli fi nama Ati dhooti. chiik mee hasaatu. Sibiilli fi nama dhooti. Dhiisi. Namni Na dhagaye. Izaa barra quuftee jirta. Ijoolleen si dubbachuu Hin quufe? jirti. Ijoolleen si dubbachuu jirti. Holla dookkifachiisa haa. Holla ichiik Hawaan sibiila. Booda nama na dhee jina sichiik mataa kaatis gadi hin dhiisnaan hiik. Maaliif hin taphatu? Maal taasisi? Hobbee gabbee. Gara kana bukkalama tasi facaasatti. Musa qoqqooftee akka dhuftee naan cafaqu an duraanin siimee bar na cafaquu dhufu deemta waan naa galee jira bara. Haay. Rabbi mataa bulchu qottooti. Si falaanfalateeti si falaanfalateeti miiqaa gurraacha qumaamaa sana si guuree si gabbaasuu taasisa. Haay ijoolleen isii. Osii si jee haati chiiqna dura. Achi Mataa qabisa? na gadhiisi chiiqna dura atis. An namaaf ijinni hin beeku duraanin siimee gurbaan narraa gabbaan si jee. Ruuza kana quufeeti ruuza kanaan deeqefachiisa. Garaa kee bakka lama si godheeti ifillee qabbaneessee sillee Ana qabbaneessa. deeqfachiisan Ana kenni ayin arifu duraan hin Sinine. Maal taasisi? Narraa gabbaasa ijee si dura hararraa maqee. Maqee si dura hararraa. Hin taa'u maal Akkam ta'u jirta? Gabbee narraa. Akkam ta'u jirta? Narraa gabbee. Akkam ta'u jirta? Narraa gabbee. Si kabalaa kan hunda na fite laal. Ani amma dubbii lama. Sin taa'u dubbatee Namaan qaqqabatanii jira. laala mana dhageeffatu mana kana anaa kireeffatu bishaan naa kireeffatu. Duba inni beeku. An duba mana si urkaati jaan kireeffadheetiin moo isaaf jaartii isaatti asi galchee ilmaan kiyya masruufaa kiraa manaatti yaada kan hunda nin godha inni taa'ee narra nyaachuu fedha. Narraa gabbaasee inni taloo bakka firraatti godhe isa narraa gabbaasee. Intaloo bikkatti godhe. Deem achi na dura achi na dura Akkam achi isaanii? saan na dura achi. Eessa bikka? Na dhagaye saate saate. Bikka isiin keessa gaafadhu. Bikka isiin keessa gaafadhu. San ta'uu baana nammoo. San ta'uu baana nammoo. Gabbee ulaa manaa bani. Bani gabbee cimaa kan si facaasanii gabbee ulaa bani. Gabbee ulaa bani. Ani jidduu ulaa duraanii isinitti hime ani obsan qaba. Ani obsi bakka itti dhaabbatu qaba. Ani obsa fixadheera. Narraa baasi. Dhufee duba dhufee ilmaan kiyyaas kan ije boksi maaltu natti sabeessise. Maalatti nimini duba nuti ay ani jaalalaafin isa fidadhe malee mucha kenni ay boksiin fuula na cabsuuf wayii yaammadhe. Eenyu fuula si ibsa? Siin dhaffee gujjira. Dubbadhee bayi ulaa bani. Ulaa bani bayi. Eessa bikki? Ani arguma teetuun fadhu wayi. Namni naa qopheessee jira. Maali? Mee raajuu yaani yaa geessi ilaalee. Dabbeessi hin jee. Mee ilmaan kiyyaama tokko hin argine naa kanni. Hai. Hin agarre. Ilmaan kam masluuftee, ilmaan kam nyaachistee, ilmaan kam daara baastee. Mee usi ilmaan kam daara baastee. Ilmaan kam daara baastee, ilmaan kam qoonqoo isaan beela baastee, ilmaan kam na gaafattaarra. Ilmaan kam na gaafachuu jiru. Osoo hin argin akkamittiin hundi baasa. Eh? Osoo isaan hin argin akkamittiin daaraa baasa. Waan Ati na dura maqsaa kabajaan jitu jira maqina dura achitti. Ee silkitti maqsa. Achi maqina dura. Firraa inni orkaan raajuu firraa orkeen firraa mee isaan. Ani namni irraa orkaa. Inni firraa orkaa. Maal itti dubbata? Maal itti dubbata? Maal itti Ati maal dubbata? shaakila akka keessa? Akkamitti fufadheetti ilaal mataa isaatiif ulaatiin warra qabaana. Dhagee laal dubbii takkaa fi takkan seenu. Ijoollee arraaf dhagee daqiiqaa kana keessatti arraaf borjuddu fiduu baannaan seedumatte. Tama. Mee siin dhiira Yoo waan bikka isaa bikka isii keessa gaafadhu. Horsii dhiira na Ani intala jedhee intala ee bikka. Achi maqi mee ati na jiddu achi maqi. Qoon na fichisiis. Qoon na fichisiis. Akkasii mee? Ee qoon na Tamaam siin fichisiisaa misi. qoon na fichisiis. Mee ana fichisiisu hiqi. Ana fichisiisu. Qoon na fichisiisi. Onnee nama tana ee. Ijoollee eessa keessa Raajii gaafadhu. qoon na fichisiisa. Eessaan Qoon na fichisiisa. Qoon na fichisiisa. Ichi na tumtaa ta'u. Bakka ati raftutti. Isaachi na tumtaa. Bakka ati raftutti. San naa beeka. Na dura bakka na rafutti qabna goota. Akkam na goota na gadhiisi meeti. Mana na kiree fadheetti ilma dhala na irra fidate. Inuma ani mataan isa tanaan mataa isa haamire isaa jirsa taphadhaan. Isaa ajjin taphadhaan. Niin ajjeesa. Ajjeesatiin mana hidhaa san ta'a. Mana hidhaati ilmaan amma abba qabani ilmaan abbaan qaban. Akka yataamaan laal ilmaan amma tokko abbaan irra biran jiru. Anaa tokkitti tanaa kophaati. Ilmaan kiyya jeefi qabee jiraachisu jiraa miti. Arraan ilmaan kiyya lakkina bira jiranii namaa yoo inni dabarsine naan dhufee. Tooftaa ilmaan kiyya harkaa fudhatu mana kana galee yaa'ina godhee ilmaan kiyya gurrachuu deemaa baratu siin galle. Anuma jeesee fudhatu. Anuma jeesee fuudha ilmaan kiyya. Osoo na lubbuun jiru walaa dhalaa isaa hojii deemu san. Sanis ni ajjeese oomin tuqem bari tuyna kanaan dura. Maal siin ga'e too? Maal siin ga'e too? Baasi narraa haa deemi duraan siin nafti deemi. Duraan siin nafti deemi. Narraa gabbaas deemi bakka abbee koon siif waatu. Sii mana kana nan dhaqeeni. Narraa baasaa khalaas. Narraa baasii khalaas. Kabajaa liqamnaa miti. Narraa gabbaas. Hin danda'u khalaas. Bee khalaas. Deem kottu deem tizzel. Jala deem. Jala deem. Mashaakila kana siin nan dhaqeen mashaakila kana. Siin nan dhaqe. Osoon maal si dhageeffadha? Hin faamu ani amma isaa akkanaa kana. Narra beeyta. Jaarsi kiyyaam narra beeyta. Nama mashaakila godha natti hin geessin mana kiyya eega garteen fidin nam tokko siin yommuu hin jedhu. Maaliif fiddaa sila? Nama fiddee amma mana kiyya fiddeeyye akkamitti ammas boodis mana kireessi jeen barbaada ree? Narraa baasi khalaas. Jala bee narraa baasi. Narraa baasi jala bee.